Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleewwan keenya dhaabbanni gargaarsa yatiimmanii fi aalimmanii seenaa sheemus ta'e. Dukuulan yaa imaam. Dhaabbanni gargaarsa yatiimmanii fi aalimmanii markaza tafiizaatiin durfamu sagantaa gargaarsa yatiimmaniitii fi du'aataa guyyaadhaa jalqabee jira jechuudha. Namoonni asiin dura gargaaraa turre nama baay'eedha. Kutaa garaagaraa irraa kan dhufan. Har'a immoo imaammanii fi du'aattan garaagara irraa dhufan nama haga muraasaatitu nama 20tu asitti argamna jechuudha. Yoo dogongoruu baadhee nama 20f yaamichi ka taasifamee jiru. Kanaafi isin keessaa namni gammaddanii tan jirtani wal arguu keenya waa fudhachuuf utuu hin taane. Mee alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nama hedduu ka jiru biraa ka dhabne baay'eetu jirani. Rabbi wal nu jiraachisee rakkinallee baadhannee badhinnallee baadhannee waluma bira dhufneeyyuu wal arguun keenyaayyuu ni'imaa guddaadha. Wanti nuti kenninu dhugaa Rabbi an amaanaa taateef malee ka Rabbi keessi kiyya beeku waan harka jirtu tanatu amaanaaf malee an viidiyoo irratti fuula ulamoota mul'isuu akka nama hateetiin na saalfachiisa. Garuu uummata addunyaarra erga bakka bu'ee herreegaan na kenname herreegaan bakka kanaan achiin gahe jechuu waan qabuuf dirqameeti malee dhugatti wanta nuti isin hiixannoo tanaa miti. Maallaqni guddaanuu isinii waliin madaalu. Wanni isin harkaa qabdanii maallaqni waliin madaalu jechuudha. Kanaaf istishaarri kiyya olaanaan damee gargaarsa yatiimmanii fi aalimmanii Sheekh Siraaj, Sheekh Abdulqaadir gabaabsanii yaada qaban kennan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله ربي dura dursoo Ramadaanaan nu gahee adda bulii baay'ee deemnee guyyaa addaa gammachuudhaan du'aattan imaamman keenyaan wajjiin asitti rabbiin nu gahe, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'aan keenya warri waan kanaan dhaabattan jazaa keessan rabbi isinii haa deebi'u. Wal argummaan kun hundi waa hedduutu irraa baratamaa jechuudha. Hojii xiqqaadhaa miti kun, amma yaadni isaa guddaa akka ta'e irraa hubannaa. Yaada keessan guddaa rabbi galmaan isinii haa ga'u, rabbi isin haa milkeessu, akhiratti illee waan isin yaaddanii olitti rabbi isinii haa ta'u, barakaa rabbi isinii haa godhu isin jedha. Assalaamu alaikum. Barakallahu.